dhaloota qubeetiin seenaa gootummaa Oromoo kan dhaga'aa guddate duudhaa Oromummaatiin Oromoof Oromiyaaf akka bakkalchaa ifee akka biiftuu samiirraa calaqqisee dhugaa lallabe mallattoo cichoominaa goota sodaa fi shishuun irra hin jirre gara laafeessa waan qabu hin waakkanne arjaa abbaa hundumaa ture jechoota akka barbaadetti abboomee walaloo ittiin katabuun yeedaloo dhageettii namaa seenee laphee namaa keessatti hafuun yoo sirbu onneetu nama dhaata qalbiitu nama gammada qor qalbii namaatu soratee suga ba'a artistii qofa miti qabsaadha falmaa mirga namoomaati goota jaarraa keenyaa kan jechaan qofa osoo hin taane gochaan jiraachuun gootummaan maal akka ta'e dhaloota qubeetti agarsiisee darbe artist Hacaaluu Hundeessaa. Ashamaa harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwork kun qophii keenya keessoo Oromiyaa torban torbaniin qophaa'ee isinii dhiyaatudha. Qophii keenya keessoo Oromiyaa torban kanaatiin torban Hacaaluu waxabajjii 22 haga waxabajjii 29 bara 2023 kabajamaa jiru ilaalchisuun waan qopheeffanne qabna. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'aa. Albuunni qaaliin Diyaamandiin Oromoo artistii Hacaaluu Hundeessaa umurii isaa gabaabduu keessatti seenaa duudhaa fi aadaa Oromoo aartiin calaqqisiisuurra darbee dhahannaa laphee uummataa dhaggeeffachuun weelluu dhageettii namaa keessatti bara baraan jiraatan hojjetee darbeera. Yaadannoo waggaa sadaffaa artist Hacaaluu Hundeessaa ilaalchisee hawaasni akkaataa garaa garaatiin Hacaaluu yaadachaa jira. Fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa gama isaaniitiin fuula miidiyaa dhuunfaa isaanii haga gurmiiwwan adda addaatti torban kana bifa addaan kabajaa jiru. Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaas torban kana jechuunis waxabajjii 22 haga 29 torban Hacaaluu jechuun kabajuu irratti argama. Itti aanaan walitti qabaa boordii faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa kan ta'an Dr. Taaddasaa Qanaa toora feesbuukii isaanii gubbaatti torban kun torbanitti haqa Hacaaluu gaafannudha jechuun barreessan. Dr. Taaddasaan haqa Hacaaluu gaafannaa we demand justice for Hacaaluu jedhan. Faawundeeshin Hacaaluu Hundeessaa torbee waxabajjii 22 haga 29tti jiru torbee Hacaaluu jechuun labseera. Torban kana keessa suuraa piroofaayila keenyaa gara suuraa hacee filanneetti haa jijjiirruu jedhan. Guyyaa guyyaan waa'ee isaa ergaa gabaabaa haa maxxansinu. Barreeffamoota keenya hunda keessatti gaalee haqa Hacaaluu gaafanna jedhu itti haa daballuu jedhan. Kana jechuun haqa Hacaaluuf addunyaan gurra akka kennu haa goonu galatoomaa jechuun haqni Hacaaluu dhokatee akka hin hafne hunduu gaafachuu akka qabu akeekaniiru. Hojiilee garaa garaa faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa hojjetaa jiru keessaa tokko badhaasa Hacaaluu Hundeessaa Awaard isa tokkodha. Sirni badhaasa muuziqaa Hacaaluu Hundeessaa kan bara kanas waxabajjii 29 bara 2023 magaalaa Finfinneetti adeemsifama. Qindeessitoonni badhaasichaa ibsa waxabajjii 16 bara 2023 miidiyaaleef kennaniin akka jedhanitti badhaasni kun waggaa waggaan namoota hojii aartiin dorgomsiisuun kan badhaasu akka ta'e yaadachiisuun inni bara kanaas haala ho'aa ta'een waxabajjii 29 bara 2023 hoteela Iskaayilaatitti akka geggeeffamu ibsaniiru. Badhaasni kun hojiilee muuziqaa Hacaaluu Hundeessaa yeroo lubbuun jiru dalagaa ture itti fufsiisuu akkasumas warreen haaraa jajjabeessuu kanneen hojii boonsaa hojjetaniif beekamtii fi kabaja kennuudhaas jedhameera. Badhaasni Hacaaluu kan baranaa isa bira darbeerra qabiyyee badhaasaa fooyyessuu kan himan qindeessitoonni sagantichaa badhaasicha guddisuufis daran hojjetamaa jira jedhaniiru. Bara darbe dameewwan badhaasaa 9 badhaasuun kan eegale badhaasni Hacaaluu Hundeessaa bara kana isa bira darbeerra fooyyessuun dameewwan 12 dorgomsiisee badhaasuuf akka jiru ibsa miidiyaaleef kenname irraa hubachuun danda'ameera. Torban kun torban itti hojiilee Hacaaluu Hundeessaa dhaadheessinuu fi haqasaa gaafannu ta'uura darbee gochaawwan Hacaaluu Hundeessaa itti fufsiisuuf waan nurraa eegamu yeroo itti raawwannudha jechuun rogeeyyiin adda addaas fuula miidiyaa dhuunfaa isaan irratti barreessuu irratti argamu.
jirtu innagaamu warri Ameerikaan nagaamu jechaa jirtu ijoolleen Gojjam jirtu Gojjam Matakkal jirtu ijoolleen Raayyaa jirtu Raayyaa Raayituu jirtu ijoolleen Walloo jirtu Walloo Kamisee jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Arsii jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu Gerarure Meka gerarure bodde wanjettanire Kaeni radidicha takarfasa dinnicha Takeni ragubbisa akka qilleen sarfaasa Ijoollee biyya kooti ijoollee biyya kooti hundumtuu haadhoo kooti ani maalan godhere maalan gochuu didere manni keenya holqaree manni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon biyya diigaaree biyya ijaara malee manni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon yoom biyya diige biyya ijaare malee ijoollee biyya kooti hundumtuu haadhoo kooti Goonni ija barbadaa kan onneen gaaraa akkuma waltajjii gubbaatti bahuudhaan sodaa lubbuu kootiif maafan gola naanna'aa saba koof falmee du'een waaqoo guutuu koo ta'a jedhee dhaadachaa ture artist Hacaaluu Hundeessaa waxabajii 29 bara 2020 guyyaa wiixataa galgala keessaa naannoo sa'a 3 walakkaatti magaalaa Finfinnee naannoo Barteedhaan koondomineemii Galaan jedhamutti rasaasaan rukutamee wareegamuunsaa ni yaadatama. Torbee Hacaaluu Hundeessaa kan faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa labse bu'uura godhachuudhaan Gadaa Miidiyaa Neetworkis qophii keenya keessoo Oromiyaa torban kanaatiin Hacaaluu Hundeessaa fi hojiilee Hacaaluu Hundeessaa isin yaadachiisaa kan turre asirratti goolabna. Torban qophii keenya keessoo Oromiyaan haga walitti deebinutti torban gaarii isiniif haa ta'u kan isiniin jedhu qopheessaan qophichaa an Amaanu'eel Laggaa akkasumas ogeessi suur sagalee ammoo Natsaannet Abarraa ture. Torban qophii keenya keessoo Oromiyaatiin haga walitti deebinutti torban gaarii isiniif haa ta'u. Rashaninan itola sena galma qabsoke warra sena minna fidufan dufe hanora sifan ijara galma harara galmeda manne hayota minna fidun koso galada lota natti sirbuda haddatti nyara nan sirba sete musirna nijara fulle tilale dage madale dangala bargamare Hati dira waila mare Wali ratume wali ibnume Murmi mata dadabare Murmi fira wal dabare Gaga hin soratu bandama Yo battef dubbin sulama Kalbe banan dubbin kullama Warra wal nyatawa hanyatani Yo walom tambala batani Akka digangala nyatani Yom dadamne kara hanerate Yoda belela melate Annachi yom tirudumfate Olola niftaka zarmine Itta de majira kichine Kanabi ko jigo sirbine Dini ke dina ko sobesinalcha Abba wala naka jabajinalcha Yese urba duranu wayo
edaanu duraanu sababni miidhama kooti miidhaga keeti duraanu wayyo edaanu duraanu sababni miidhama keenya miidhaga keenya duraanu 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 wayyaa jaasanii funaanu duraanu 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 garaara dugdoo sitti naanu dafqa koo turuurseen fide waan ormaa hin feenuu dide baarulee malee daftaroon toltu sirni gaafa siisichisin bittu duraanu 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 wayyaa jaasanii funaanu duraanu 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 yoo gamtoo mandiina ra'aanu jarra jennan riqicha dhiiga sirni jarreenii duubatti fiiga tannachiin beektu waan hidda dhiiga nu toolum yaana jarri gaffiiga riqicha dhiiga galaanan ceetu godaanni isaa koosoo madaadan seetu inni si nyaate nuufuu gugguufa bornu ciniinu farraanu suufa mormaan sirbuuko kaayoo dhala yoo dhaseete ayoda wanyoda sete dige jiruko da bentiruko wanambaya kabusete natta sultana kafete ya jidda hajedani ya jidda ya dacha atulaba ya shagar ya dacha atulaba damadu amadu jedani damate maltu sirra gaba gullane biya bebe tuba shururu jaden dadabe urursa way gara harafisu abuka way madam fayisu intal waje warana labsu haka korana muna magzu arriba de hararan dabsu dinne kedina koso besinalcha abba wala nata jabajinacha yeseruba duranu way edanu duranu sababni waa dhaba keenya wal dhaba keenya duraanu wayyo edaanu duraanu sababni danqama keenya wal dhaba keenya duraanu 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 wayyaa jaasanii funaanu duraanu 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 maraaka diinni yoo wal taanu Almakosi jaren kuta Obrat exawa buta Dini dinu manun talu duru Sosoban urmanu furu garu